الله يا ربي يا مولاه، له الملك وحده لا شريك له. الله الله يا ربي يا مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. Kan akka Bilaal fa'i jaalalli samii, kan bifti gurraacha, kan kiisi sadii, osoo hin ergamin Nabi Muhammadi. Jaahiliyyaa keessatti namaa gadi, ilmaan Qureeshotaa xinnaa guddaan hundi otoo akka waan aadamaaf tuuni gadi. Gaafa umriin isaa 43 isa ga'ee ergaan sayyidal wujuudi, Quraana dhagee kalaamu samadii, seera rabbii gaariif waa hundaaf sanadii, kan nama wal qixxeessu gurraachaa fi adii, gaafa umriin isaa 43. Gaggabaabseen himaa silaan hundi rabbitti harka kennee nabiif seene ahdi. Gaggabaabseen himaa silaan hundi rabbitti harka kennee nabiif seene ahdi. Utuma isaa umayyaa nashadni irratti wal geesse baniin abdii huddii. Irratti wal geesse baniin abdii huddii. Azaabni addunyaa qaama qofa gobdii, rabbiin sabrii namaaf kennina maal fiddi. Arrasitti obsinaan boor gammachuu qabdi, Bilaaliin wamaan goone azaabni sun hundi, jecha irratti jechi ahadun ahadi. Bitan Abaa Bakriin saayibni sayyidii, rabbiin aayaa buusee wamaa li ahadi. Obbolummaan kun hokkina bu'aa qabdi, dubbiin kiyya garuu bakka kaatiif qabdi, yaanni wal funaanti karaarraa nan baddi. Dubbiin qabsoo qabdi taaniif hin ta'u, wahdahu laa shariika lahu. Bilaal dhuunfatee booda khidmaan diinii jaallate dhuguma Mustafa Lamiin, takka biraan hafne hamma jiruu isaanii, waan jaahiliyyaan taate beeka dhugumaanii. Namni ilaalaa kufrii beekuun mi'a diinii hubachuu danda'a, hin galuuf gariini, takka oliin buluu tuun argiin isaanii. Rabbiin gurra isaa guuteef dhugumaanii, filatee taasisee muwazzinii isaanii, akkuma mataarraa tuttuqe turaanii. Akka ta'u dhabee gaafa du'a isaanii, osoo qadaa beekuu dadhabe garaanii. Guyyaa isaan awwaalamuudhaaf ka'anii, Bilaala zaaniidhaaf keessa laanne geenyaanii, wayita dhaqee gahuu bakka maqaa isaanii, jalqabee dadhabee addaan kutee isaanii arrabu. Urgufamee garaanii akkas nama gooti haqiiqaan imanii. Jarri qadrii isaanii beekuuf akkas ta'uu, wahdahu laa shariika lahu. Allahu Allahu yaa Rabbi yaa مولاه، لك الملك وحده لا شريك له. Otoon yaafadhuun taarika dhagahee, dubbiin akka irraa tokko zabana durkee biyya Mangooliyaa keessatti kun ta'e, zabana Tataar keessa jaarraa 8 gahee, ulamaan rabbii tokko barreessinuu kaa'e. Dura dhulkaminaa jedhamaan sin gahee, ulamaan fassarraanan irraa dhagahee, mujallada sadaffaa keessatti nuu kaa'e. Fuula 202 irratti taasee, mootiin islaamaa tokko kaafira ta'e, gammachuu isaa ayyaanni guddaan qophaa'e. Gammachuu isaa ayyaanni guddaan qophaa'e. Tokko rasuula arrabsi waa jedhee, sareen tokko ciisaa utaaleetti ka'ee, bineensa damsuudhaan kan beekamaa ta'e. Namtichatti ummatuma keessaa namtichatti kee, inni ummata keessa fiinaan faana bu'ee, achiin irraa qabee biyyitti dachee. Kun sareen maal ta'e namtichatti ka'uun, wahdahu laa shariika lahu. Of Allah jedheen bismillaahi. Hundumtuu nagumaa ikhwaanii fillaahi. Har'a fideen dhufe waan kan darbeen faallaa, waa'ee nabii keenyaa rasuula ilaalla. Kabajamaa namaa, sayyidii aalamaa, manguddoo ulfinaa gaafa guyyaa hamaa, sallallahu alayhi wasallim tasliima. Daldalaan beekamaan bu'aansa ajaba, kan gaarummaa malee yaadeen beekne dhaba. Dhalatanii guddatan jiruu yatiimummaan, haadhaaf abbaa malee hafan daa'imummaan. Uumamaan gabbarre takkaa jaahilummaan, amanamaa namaa jedhamee waamama. Ergamuun durattuu hedduu kabajama. Kabajamaa namaa kan hir'ina hin qabne, ergamaa xumuraa Mustafaa arganne. Baga nuuf ergaman, marhaban fudhanne, borittiin milkoofna daandii isaa qabanne, jannataan nu gahaa yoo isarraan dabne. Ka hawaasa keessa dhalatee amanamu, hoogganaa waraanaa gootummaan beekamu, ka dhufaatii isaanii macaafnillee himu, dabareensaa kana duuka bu'aa namu. Waa'ee nabii keenyaa kabajamaa namaa, macaafnillee faarsee jedheen amanamaa dhugaa jedhamu sun isa dhugaa feeta taanaan dhaga'isiif ibsa. Yaa goota goototaa, yaa bareeda kuulaa, maal goote addunyaa, maaliif sirra duula? Keessaa si jaaladha dhugaa jirtu argee, qaama kiyya guutuun jaalalli kee marge. Ergamaa rahmataa, gara laafaa namaa, kan osoon ergamne ture amanamaa nama, guyyaa takkaa uumamaaf hin saganne, uumaan samiif ardii filatee nuuf kenne. Mootii maraa olii faaruun keeti jenne. Hangafni hangaftootaa, goolabni ergamtootaa, ka fooliinsaa urgaayu, ka jechi isaa mi'aayu, ka daa'imummaadhaan haadhaaf abbaa dhabe, goota diiniif jecha qarriffaansaa cabe, hoogganaa waraanaa goota gaafa Badrii, laafaa namaa si'a warri hin beekne tarii, halaalan jibbinii kottuu seenii barii. Qofaasaa ol ta'ee Haaliqni tokkicha, ilma Abdallaati Muhammad Gabricha. Maal jennee gabbarra osoo ragaan qabne, nama guyyaa takkaa gooftummaan himanne? Muslimni gonkumaa isaan gooftaan jenne. Gabbaraa nuun jedhe tokkicha nu uume. Rabbiin na filatee ergamaa na shuume. As deebi'aa kottaa, garri jirtan hamaa, maaf hedduu gabbartan? Rabbiin tokkichuma, kottaatii amanaa, Rabbiin tokkichuma. Naallee ragaa bahaa Muhammad ergama, kanaaf iyyaa turoon waggaa meeqaatama. Asirrattan gabaabsaa, dhaamsa koos hin dheeressu, hamma Rabbi nagaadhaan walitti nu deebisu. Kanan ta'uu barbaadu gara fuulduraatti islaamummaa ol kaasee labsuu addunyaa irratti. Yoo Rabbiin koo fedhe nan gaha, nan qadhu. Yeroo du'aa gootu yoomiyyuu na yaadadhu. Shukran listimaa'ikum, wassalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatu. Maasharaa galabaa fi callaa gaafa satantaraa, obboleessi lagaa yaa kabaddaa gaaraa, warri fe'attanii deemtan hajjii zaaraa, arge yoo dhagahuu isin jibbe faaraa, kun makaana mataa, kun makaana baaraa, kun maaliif holataa, maaliif wal sharshaaraa? Hedduu keessa jira dalagaan sabaara. Talaannee bilaashuma xaara, Rabbi nun baasinii gabayaa kasaaraa. Lakkii Ahmadii, lakkii yaadaadha, shorbaan har'aa hin qabu qadaada, isin moqoqqolaa maalee kolkaa haarii, nu sattarii simaatu satta nu sattarii. Osoo ani eegu ambi biraa gale, waleen an kennine an babadhee malee, nama qiblaa Rabbii irraa garagale, isa homaan goone uf baddale malee, imimmaan akkasii irraa nu baraarii, nu sattarii simatu nu sattarii. Beeytu mistiri akka dhayxee galtu mee umaraan marii, hamtuutu baay'ate zamanuun akirii, warri biyya biraa nuun jedhe hiriiri, mushrika nuun jedhe nutti gute sirii, akkana jedhanii sayyid albashir.